Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya jaalatamtootaa fi kabajamtoota qaqqaalii shamarran Oromoodha. Akkam jirtan? Fayyaa keessanii bakka jiraattan bakka jirtanitti rahmaan isin wajjin haa jiraatu. Yaada fi muraada keessan isinii haa guutu. Amrii jabaatte hundas isiniif haa laaffisu jecha. Dhiifama, viidiyoo kiyya iddoon isinirraa kuteetiin ture. Bi'idnillaah har'aan tana galanni rabbiif haa tayu, walitti deebineetiin jirra jechuudha. Viidiyoon keenya har'aalleen waa hedduu ilaallataa, wantoota faayidaa waa hedduuf qaban yookaan immoo meeshaa tokko yookaan immoo zayita tokko kan waa hundumaafuu ni fayyada jennu nyaataan alatti qabadhee isinii dhihaadhe jechuudha. Zayitiin kunillee maali? Zayitii coconut ka jedhamu. Haa ta'u, coconut gosoota hedduutu jira. Coconutii original yookaan freshii yeroo san dalagamu, fakkeenyaaf akka freshiitti ka dalagamuu fi kan yeroo dheeraadhaaf taa'utu jira jechuudha. Isaan keessaa har'aan tana kaniin qabadhe kana jechuudha. Virgin coconut oil jedha. Zayitii Joz Hind jedha, ammallee Arabiffaani Joz Hind Bakra. Kanaaf kuni amma Joz Hind kuni yookaan coconut oiliin kuni freshidha. Akka zayita duraan isinii agarsiisu sanii miti. Kun amma akka qibaatii jajjabooti. Bismillah. Akkana jira, yoo ilaaltan baay'ee jabaataa yookaan immoo ka jabaataa ta'edha jechuudha. Isa bishaan duraan isin barsiisaa ture sanii miti, garaagarummaa qaba. Mee dursa zayitiin kun faayidaan isaa maali ka jedhu isiniifin ibsuu barbaada. Zayitiin kun faayidaa hedduu qaba. Tokko jennee yoo kaafne, namni tokko yoo harki isaa madaa qabaate yookaan dhukkubbii bakka tokko tokkotti dhagahamee qaamni isaarraa bakkee dhukkubu wayii jiraate, lafee isaarratti, boota naannoo qaamuma isaarratti waa dhukkubbii wayii yoo dhagahame, hattaa yoo murames jechuudha. Muramee, fakkeenyaaf osoo amma shamarran keenya halodaa keessatti nyaata dalaguudhaaf tasa wayita shunkurtaa muranis haa ta'u waa muran, harki isaanii muramuu danda'a. Yeroo sanitti daftanii zayita kana manaa qabaattanii itti dibdan taanaan, akka dhiigni sun hin heddummannee fi fayyummaan isaa yeroo ittiin fudhanneef gargaara jechuudha. Kana qofaa miti, namoonni hasaasiyyaa qaamaa qabdan, fakkeenyaaf shamarran qaama saalaa, hasaasiyyaa qaama saalaa. Qaama saalaa yoo jedhu, namoonni tokko tokko shamarran keenya, ani dhiira hin beeku, dhiifama, warri shamarranii qaamni saalaa kan ho'isisu ni jira. Sababni isaa, fakkeenyaaf laguun ji'aa yeroo nutti dhufu Kotexii yookaan immoo haffaadaa fayyadamna waan taaneef, yeroo dhiigni sun, dhiigni laguu sun nurraa badu jechuudha. Haffaadaa ni dhaabna jechuudha. Gaafa haffaadaa dhaabde ho'iinsi haffaadaa sanirraa ka'uu danda'a. Rakkoolee adda addaa laguu san dhiiga sanirraa ta'uu danda'a. Mala ati hin beekne tokko yookaan waan ati hin beekne tokkoon qaamni kee yeroo sanitti hedduu si hawwisiisa jechuudha. Kuni keessattuu yeroo laguun namatti dhufe namarraa badu heddummata jechuudha. Sirritti qaamni ni ho'isiisa jechuudha. Yeroo qaamni si ho'isisu, qaama kee hoqqoo osoo hin taane, leemunaa fi baking powderiin dhiqxee jechuudha. Bakka saamunaan dhiqamu san leemunaaf baking powderiin dhiqattee geessite kana sirriitti dibda jechuudha. Heddummeessitee qaama kee gara alaa naannoo si ho'isisu san guutuu isaa dibda jechuudha. Kana boodatti akkas yeroo daqiiqaa 15 ta'uuf bakka tokko ciisuu qabda. Maaliif? Hanga inni xiqqoo isii hojii si hojjetuuf jechuudha. Xiqqoo hin ciista, san booda kaateetiin deemte jechuudha, dhiqoo dhiiftee akkuma sanii. Ho'isisuun si ho'isisu sun sadarkama yeroo hooqaa jirtu sanitti kana leemunaa fi baking powderiin dhiidee kana itti dibnaa, yeruma san dhaabate jechuudha hooqaan sun. Maaliif? Yeroo qaama kee ho'itu qaama kee luqqisuu jira, dhukkubbii biraa dabalu jira, bakteeriyaan adda addaa akka achirratti wal horuu gochuu jira, waa hedduu dhibee biraatiif si saaxila waan taateef isarraa of qusachuu qabna, kana bitannee fayyadamuu qabna jechuudha. Inni biraa isaanan rifeensi keessan gartee rifeensa caccabu kanumatti callisee caafirra caccabu kun heddumminaan yoo jiraate. Argattan kanatti fayyadamuun baay'ee gaariidha jechuudha. Namni Rabbiin isiniif laaffise yoonii fi kadhabdu taate, namni caafin rifeensi keetii baay'inaan caccabu vaaziliinii haxaawu yeroo mara jechuudha. Rifeensi keenya yoo zayita dhabu hin caccaba baay'inaan, daariin isaa kun caafirratti hin ciccita jechuudha. Inni biraa faayidaan zayita kanaa jechuudha, fuula keenya namoonni buga'aa yookaan immoo mallattoo gugurraacha'uu heddumminaan qabdan aalaxxuun isuma kana fayyadama. Aalaxxuuni kala zayitii fuulaa fi harka keessanii bakkuma kireema katamaa keessaa bittee kireema biyya faranjiidhaa dibdu san isa kana dibi. Zayita waan taheef akka kireemaatis miti, zayitiidha jechuudha. Baay'ee akka dhadhaa biyya keenyaati jechuudha. Baay'ee qibaatii qaba yookaan zayita qaba. Kanaaf isa kana bitattanii akka fayyadamtan dhaamsa kiyya jechuudha. Inni biroo, akkuma kana dura dubbanne, warriin garaan keessan babarrachuu qabu jechuudha. Yeroo baay'ee isa kana fayyadama. Haala xoolii jechuudha. Fakkeenya fuula haxaawattaa miti, bitattee qaama keessanis haxaawi. Jigiinsi sunis gadi jigee rarra'u sunni hanga tokko hin hir'ata. Isa qofaan hir'ata jechuu osoo hin taane hanga tokko hin hir'ata. Garuu barrachuun isaa sun hanga tokko carraa itti baduudhaan ni argata jechuudha. Kireema kana fayyadama. Kana malee warroonni amma yeroo qorraa kana jechuudha, akka biyya Kuweeti keessatti hedduu qorraammaan tana, alhamdulillahi rabbil aalamiin, garuu yeroo qorraa odoo kireema fayyadamuu baattanii, kireema jechuun isa wantoota garaagaraa ka dibatan yookaan immoo ka dubartoonni dibattu kana jechuudha, mana sadaliyyaa fi waan adda addaatii bitanii dibatan kana jechuudha. Inni kun hin barbaachisu, isin hin fayyadu guutumaan guututti. Maaliif? Fuula kee wanti si jijjiiree yookaan immoo fayyummaa qaama kee keessattiif alaaf si barbaachisu isa akkanaa kana, zayita kana jechuudha. Kanaaf immoo kireemiin biyyuma namaa keessatti fayyadamta malee gaafa biyyatti galte kireemii san argachuu hin dandeettu, argattus qaalii ta'uu danda'a. Akkasumas immoo carraan maallaqa akkasitti baastee isa yeroo dheeraaf akka amma sii mijaa'ee fayyadamtu kana fayyadamuu dhabuudhaa jiraachuu danda'a waan ta'eef, kanaaf waanuma Rabbiin sii laaffise gartee kama uumamumaan nature kan nurraa barbaachisu yoo galles fuula keenyan balleessine kana akka fayyadamnu jaalalaa fi kabajan shamarran Oromoodhaa gaafadha. Ani fayyadameetiin jira, akkuma argaa jirtanis fayyadamaatiin jira jechuudha. Qaama keessan guutuu dibachuun qaamni hedduu lallaafa. Isa shamarranii qofaa miti, warra dhiiraa keessattuu areeda dhiiraa jechuudha. Warreen dhiiraa areenni isaanii margee fi ka jabaatu jira, ka filaan hin filleef illee ni jira jechuudha. Hedduu ka dararaman garuu areeda jaalatanii filamuu diduudhaan yaada keessa ka galcheen jira. Isaannan sun isa kana ho'isanii jechuudha. Xiqqoo isii bishaan maayikirooweevis haa ta'u waanuma ta'etti ho'isanii, warreen dhiiraa yoo ka areeda ofii diban taate haaluma salphatti areenni isaanii ganamaa galgala filamuu fi danda'a jechuudha. Kanaaf kana egaa waa'ee areedaa dubbadhee, mee asirratti warroota dhiiraa illee nasiihaa takkan qaba. Zayitiin isin argitan kun zayitii habba soodaati yookaan sumeeraa afaan Arabiitiin jedhamudha. Zayitiin habba soodaadha. Akka kana jira, akkuma bifa isaa argaa jirtan kana habba soodaa irra dalagame. Ani ka fayyadamu kana osoo hin taane hedduminaan ofii dalagadha jechuudha manatti. Zayituunan daakee akkuma nama dhadhaa bayisuutitti bayisaa, eegasii zayitima akkanaa kana naa baya jechuudha. Naturally kanammoo haa ta'u yeroo dhabee hin fayyadama waan ta'eef bitadhe. Zayitii kana warreen dhiiraa areeda keessa, wallahi nama hedduudha namni areeda hawwu, ijoolleen muslimaa, shabaabni muslimaa areeda ka fedhan ni jiranii, akkasuma abbootiin keenya namni areeda jaalatan ni jiranii. Areenni immoo sunnaa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam, hedduu muslima irraa ni bareeda. An akka kiyyatti dhiirri yoo areeda qabaatee ni jaaladha baay'ise. Isa Rabbiif jedhee yookaan sunnaaf jedhee godhatu malee isa gartee faashinaa fi maaliif jedhuu miti jechuudha. Kan hin dubbachaa jiruuf illee isa gartee sunnaa Rasuula keenyaa alayhi salaatu wassalaam duuka deemuun jedhaa jira. Zayitiin kuni jechuudha, zayitiin habba soodaadha. Yeroo mara ho'istanii yeroo guyyatti yeroo lama yoo ka ittiin massage gootan taate areenni keessan karaa salphaatitti isinii dafee dheerata jechuudha. Dafee akka dheeratu taasisa. Akkasumas immoo shine godha jechuudha. In lallaaffisa jechuu kiyya. Kanaafuu warroonni dhiiraa isa kana fayyadamaa. Fayyummaa keessaniifillee habbatu soodaan baay'ee filatamaa waan ta'eef akka fayyadamtan asumaaniin dhaamsa isinii dhaama inshaa Allah. Rabbiin hunda keenyaaf nu haa laaffisu, nama waan barate itti fayyadamee faayidaa argates immoo namaaf qoodurraa nu haa taasisu isiniin ja'a. Akkasi viidiyoon har'a isinii qabadhe tanuma lamaanii. Baarakallaahu fiikum wajazaakumullahu khairan. Shamarranis kana isinii himeetiin jira, barnoota kiyya irratti isinii dabarse. Oo'istanii rifeensa keessan akka dibattan haaluma kanaan itti fufaa isiniin jedha. Naaf jiraadha, bakka jirtanitti rahmaan isin wajjin haa jiraatu, yaadaaf muraada keessan isinii haa gootu, amrii jabaatte hunda isinii haa laaffisu. Wantootuma mana keenyatti argamu waan silaa gartee bu'aa hin qaba jennerra fayyadamnee faayidaa guddaa waan salphaarraa argachuu dandeenya. Kanaaf kana bitadhaa. Warroonni homaa argitan, kireemima argitanii fi waanuma argitan qaaliin bittanii fuula keessan tokkoofuu allergic itti godha, takkaa'uu gartee fuula keessan gubaa, takkaa'uu gartee isiniif hin tolu. Kanaaf isa kana fayyadama. Gaafuma biyya keetittis galte fuulli keessin lukka obboleettii tiyya kana mikiyaaja maali jettanii jinni jaankaa katamaa keessatti uummanni Yahudaa gartee godhatu godhattanii fuula of hin balleessina. Fuulli Rabbiin isinii uume wanta inni isinirraa soorata, akkuma garaan soorata barbaadu qaamni keenya, gogaan keenyallee soorata barbaada waan taateef nuti beekaa. Wanti asirratti hubachuu qabdan, koomentii yuutuubii kiyyarratti nama tokko qofan argee, uumama Rabbiitu caala, waa'ee uumama Rabbii, uumama Rabbii nu anin beeka, uumama Rabbii ammas uumama Rabbii jijjiirisiin jechaa hin jiru. Obboleettii tiyya ookaa obboleessa kiyya, qaamni kee akkuma garaachi kee nyaata barbaadu si beelahu, qaamni kee yookaan gogaan kan keetis waan nyaata sirra barbaada jechuudha. Kanaaf immoo nyaachisuun dirqama keeti. Fuulli kee si daalachaa jiidhina barbaada jechuudha. Jiidhina sana ka argatu zayita adda addaarra waan taateef kanaaf fayyadamta malee fuula kee wanta ati jijjiirtu hin jiru. Warqii funyaan urii jechaa hin jiru, yookaan gartee wanta adda addaa ija keeti irratti rakkabiitii balleessisiin jechaa hin jiru. Waan haraama ta'erra bilisa akka isin baatan barbaada. Inumaatuyyuu mikiyaaja jettanii wanta argitan ofitti hin dibinaa isiniin jechaatiin jira jechuudha. Kana akka naa hubattan jaalalaaf kabajaan isin gaafadha. Oromoo tiyya qaali, naaf jiraadha. Sagalee isin irratti dheeresse, Rabbiin umrii tan teessan haa dheeressu. Hundi keessan Rabbiif jedheetiin isin jaaladha. Rabbi anumaaf jedheetiniin na jaalatte yookaan immoo nu jaalatte kan haa jedhu isiniin jaa. Wabillaahi toofiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuh, fi amaanillah.